Ashamaa. Nagaa jirtu? Baga jiraattan. Waggaa 3 ta'ee dhiiroo. Bakka kana. Itti deebinee? Akkamiin itti deebine? Akkamiin itti deebine? Wareegama itti baasneetu itti deebine. Wal caqasnaa aduu keessa jirtu. Wal caqasna. Waan gabaabduu waan asitti wal barbaannee fi walitti himnee namuu gara mana mana ofiitti akka deebi'u. Bakka kanaa bakka seenaati. Bakka seenaati. Bakka kana kan godhannee fi lafa itti hin hiikkannuu ni hiikkachiisna malee jenne hiikkachiisnee agarsiisuu keenya itti agarsiisuuf asitti walitti qabamne. Dhuguma waggaa 3. Waggaa 3 kana keessatti garuu waan baay'eetu ta'e. Walaa caqasu. Waggaa 3 har'aa bakka kanatti walitti qabamne waan barbaannu hin arganne, wareegama waggaa hedduu ilmaan Oromoo itti kaffalan galmaan hin geenye, sana galmaan ga'uuf ammoo qabsoorra jirra. Qabsoo sana immoo yookaan galmaan geenya yookaan ammoo itti wareegamna malee hin sharafnu waliin jennee waadaa walii seenne. Waggaa 3 dura asitti waan walitti himne, irbuu waliin seenne sana ammas galmaan hin geenye. Galma hin geenye har'allee. Ammas hin dogoggoriina. Waca qofaan ta'ina abbo. Sinitti meera asittisii har'as dabalee sinitti himuuf hin dhufe jechuudha. Waggaa 3 har'aa asitti wanti walitti haasofne hin qabanne isin. Abbaan qabate abbaa qaba. Hin qabanne. Wareegama ofitti daballe. Yeroo isaa dheeressine, dararama dheeressine. Ofitti jechuun isin badiin keessan gootan ofitti daballe. Har'as akkasuma hin ta'in dhaggeeffadhu gattaayiitii. Jaarroleetu jira. Harmootiitu jira. Haadholii keenya ka hoosisan dadhabaatu jira. Kanaaf yeroo isaa gabaabsinee aduu keessaa wal galchina. Bakkuma jirtanitti gad taa'aatii wal haa dhaggeeffannuu jedhu. Gad taa'aa achumatti. Waca qofaan homaan hojjetani waciin. Waggaa 3 har'aa jettan ee waggaa 3 har'aa asitti wal geessee dhiichistee deemte. Waci waan jijjiiru. Ummata oduu qofaa nun taasisiinaa. Ummata hojii nu taasisaa. Inni hojjete sun immoo bishingaa qobaa ishee mataa keessaa baatee daraarte hin taasisiinaa. Hubattanii? Bishingaan qobaa daraare maal ta'a? Maal ta'a? Simbira nyaata abbo. Qobaa daraarere. Kanaafuu maal sin jechuun barbaade? Inni bishaate isa bukate too eegnuuti ni gubate. Akkas hin taasisiinaa. Wareegamatti jirra. Dhiiga dhangala'u, lafee cabu, lubbuu ba'utu jira. Sanatti gatii gochuuf deemuutti jirra. Inni bishaate isa dheedhii siichi bishaatu osoo eeguu maal ta'e? Ni gubate. Kanaaf wareegama buburree nun kafalchiisin, gad taa'i waanan siin jedhu dhaggeeffadhu hojiitti hiiki. Amni keenyi siichi bakkuma waggaa 3 jenne sana jirra har'ayyuu. Gad taa'i. Har'a asitti kan wal geenye keessumaa ummata Oromoo umuriin isaa waggaa 18 fi sanaa olii ta'e barbaanne asitti. Daa'ima jibbuuf miti. Waan ummata Oromoo umuriinsaa hojii sanaaf ga'e barbaannu walitti haasa'uuf wayyaadha. Ammoo daa'imni as dhuftanii hin jeeqiinaa. Qabsoon siniin qabdi. Hegereen qabsoo situ biyya harkaa qaba. Hin jeeqiinaa jechuu. Tole? Haya, ammaa kaaseen ittin fufa. Waggaa 3 har'aa Addi Bilisummaa Oroomoo qabsoo bara hedduu maatiin meeqa itti wareegame, cunqursaa bara baay'ee goonni meeqa lafee itti dhabe, lubbuu itti dhabe, dhiiga itti dhangalaasee, dhaaba kana Oromoon dhaaba kiyya jedhee imaanaa itti kennate akka dhaabaatti. Imaanaa sana galmaan gahuu gahe. Oromoon hedduun akka itti wareegame sanatti guduunfuu dadhabe. Akka sabni itti cabee fi itti dadhabe sanatti guduunfuun gaafa dadhabamu, fala dhahachuun, faloo kaa'achuun dirqama waan ta'eef, uummata Oromoo isa miiliyoona hedduu sana, uummata Oromoo isa sagaleensaa hin dhagahamne, isa hin dhaggeeffatamne, dubbatee dhageessifachuufis isa carraa hin qabne, uummata Oromoo kan addaraasha tokko keessatti walitti qabamee fedhii fi hiree saba guddaa murteessu osoo hin taane, Oromoo isa dhimmichi isa ilaallatu goda lafa keessa jiru bal'inaan hawaasicha mariisisuun dirqama waan ta'eef, bakka kanatti wal yaamnee maal wayyaa? Oromoon maal barbaacha manaa ba'ee, har'a maal argannaa manatti deebi'uu jirraa waliin jenne. Lakki, biyya barbaannaa, bilisummaa barbaannaa, walabummaa barbaannaa, birmadummaa barbaannaa. Addi Bilisummaa Oromoo sana galmaan ga'ee hin guduunfine. Yoo galmaan ga'ee guduunfeera ta'e immoo, guyyaan bilisummaa Oromoo yoomii? Alaabaan Addi Bilisummaa Oromoo alaabaa mallattoo cunqurfamoota hundaa ka saba Oromoo gaafa dachee Oromiyaa irratti gadhaabne gabrummaa jalaa baaneerra jennee dubbanna jedhe suni dhaabbatteetti yoo alaabaan kami? Guyyaan bilisummaa Oromoo nuti kabajannu isa kami? Seerriif heerri itti qabsaa'aa turre, ittiin qabsaa'aa turre, har'a ittiin wal bulchinu meerre? Kana wal gaafanne. Bakka hin geenye, bakka hin geenye miti. Kanaafuu maal goone innere? Qabsoo itti fufnaa waliin jenne. Mee warri waadaa walii seenne gaafasi, warri gaafas waadaa walii seenne, gariin itti wareegamee nu agarsiise, gariin har'ayyuu baaburichumarra jira, gariin immoo irraa harca'ee nurratti hojjete. Bitaanis korii, mirgaanis korii, walga'iin koorumaa ittis wareegamu, har'as keessa jiraatu, irraa harca'ee irrattis hojjetu guyyaa isaa hin hanqatu. Taajjabbii walii daballee malee, haga lubbuun jiramutti dachee kana halagaan hin dhaalu jechuudha. Warri gaafa as turtan, ummati Oromoo gaafa as turte, ejjennaa makee kaleessa asitti dubbatte tuftee hin dharraamne, deebitee lafa kana dhufte yoo jiraatte, ati goota goota caaluu, baga irraa aantee as geesse jechuudha. Warri immoo itti hadhoofte, har'uma qofaa itti fakkaatte, dukkanni kuni waan hin bariine se'e, humni meeshaa, humni waraanaa naannoo kana mitii ka helikoophterri rukute? Akkasuma akkas miti? Warri as jirtu argiteetta. Warri naannoo kana rukute maal jedhe ree? Hin rukunnee jedhe miti? Gaafas injifataman. Ati immoo sirratti gubateera. Warri sun gaafas injifatan. Lolicha har'a miti ka injifanne nuti. Lolicha mootummaan abbaa irree gaafa ajjeesee awwaala dhorkate gaafas injifatame jechuudha. Ummata hin lolanii, lolanii hin injifatanii. Addunyaa kanarrattis mootummaan ummata lolee injifatee hin jiru. Kanaaf gaafas injifattan. Maal jechuun? Warri humna waraanaa qofa laaluu, gochaa baay'ee suukkanneessaa addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne uummata jiilchuuf isaan raawwatan ilaalee garaan gara bulte, ejjennaa dhabe, ejjeta dhabe. Warri sunis har'a asuma keessa jira. Waltaajjabne malee bakkatti deebi'uu yaa deebine. Bakka ammatti deebine kanarraa kaanee imalli keenya siichi fagoo hin jalqabne. Akkuma waggaa 3 har'aa, waggaa 3 har'aa ni lollaa, ee ni lolla. Oromoo, waan sin hin beeknetu jira. Wanti Oromoon hin beekne, Waraana Bilisummaa Oromoo naannoo tokko lolee qabate. Sanaan mirqaamtu. Yeroo sanatti qabsoon ammayyuu nuun galle, mirqaana sanarraa kan kaatani dhaabbattanii dhiichistu. Dhaabbattanii dhiichisuu sana keessatti lakki akkas miti jedhanii yeroo isinitti himani, abadan amma booddee maaltu bosonatti deebi'aa jettu. Akka bosonatti deebinu annan beeka. Waraanni Bilisummaa Oromoos ni beeka. Sababiinsaa onnee isaa qabaachuu dandeessu. Of kenniinsa isaa qabaachuu dandeessu. Wareegamaaf qophii ta'uu dandeessu. Waliin wareegamna, isin waliin dhumannaa jettaniis of amansiisuu dandeessu. Qawwee sana hin qabdan. Oromoon qawwee ofirraa hiikkatte. Akkasuma akkas miti. Kanaaf hin amansiisu injifannoon keenya yeroo hundumaa. Oromoo yeroo hundumaa kan qawwee irraa hiikan kanaafi. Qawwichatu hin jiru. Har'as akkasuma. Waraana Bilisummaa Oromoo tarkaa qaba. Haa lolatu. Hin deebi'uun jedhiin diinni. Ni deebi'a. Wallaansoo irra jira. Takkaa irra keessa, takkaa jala ta'uutu jira. Har'as hin deebi'u, isin waliin dhumanna malee harka duwwaan dhumattan hin danda'amu. Qawwichi hin jiru. Hiikkatteetta. Qawwee jabeeffadhaa, dhokfadhaa, awwaalladhaa yeroo isin jedhan hin dhageessu. Dhugaa jirtu kana Oromoo walitti himna. Bara baraan injifannoo dhufe of harkaa baasaa, wareegama ofitti dheeressaa, du'aa uummata duutuu dadhabe. Duuti amma beeki Oromoo biratti homaattuu bahaa hin jiru. Hin kofliin, ofitti kofaltaa jechuudha. Qawwee asitti hiikame mee fidaa gadi baasaattiin lolaa hin jiru. Dhiigaan hiikame bo. Diinni toon buqqa'iin ol seentee qawwee fuutee gola keessa dhokfatte. Gola keessa dhokfattee immoo ni gurgurattee jechuudha. Warri mi'aasaa beeku immoo ittiin bitee si'a kaa'ee deebi'e. Uummata akkasiiti uummati Oromoo. Kanaaf injifannichi siichi bira hin geenye ammayyuu. Hin geenye, bira fagoo. Deemtutti waliin hatii. Manni amantaa maaliif gubata? Suuqiin namaa maaliif caba? Kanaaf miti kan wareegama baasaa jirru. Bilisummaa sii fiduuf malee sirna dhablummaa fiduufi miti. Waraanni Bilisummaa Oromoo ololaaf nu saaxiltanii jechuu. Warri cunqursaa beeku, cunqursee beeku, siyaasicha beeku nurratti taphataa jira jechuu. Waraanni Bilisummaa Oromoo waraana nama gudeedu jedhanii, waraana hatu, waraana shiftaa, waraana mana amantaa gubu, waraana hospitaala gubu, mana barnootaa gubu nuun jechaa jiru. Sana hin goone garuu beektu sin. Sintu godhe. Nuti dhukaasarra jirra. Dhiigni keenya iyyuu hin qoorre. Wareegama keenya iyyuu hin awwaallanne. Dheengadda Gidaamiin jiran. Madoo nuu kaasaa, madaa'eera, madoo nuu kaasaa innan nurra tarkaanfate waajjira poolisii keessaa fal'aan hate. Waajjirri poolisii beeki boru situ itti gargaarama. Waajjira poolisii gubdee fi sirni dimookiraasii gadi hin dhaabbatu. Waajjira poolisichaa miti kasi gabroomse. Poolisii achi keessa jiru si gabroomse. Sana achi keessaa baasteennaani achi keessatti yoo haqan dalagne borisi shirri, sobni, dabni ni dalagama taanaan manichi gubateefis gatii hin qabaatu. Boris ati dhiitamaama jiraattaa jechuudha. Ani yoo waajjira poolisii sana qabbee achi keessatti haadha hiyyeessaa darara gubboon hojjedha ta'e, manichi gubates gubachuu baates hiikan qabu Oromoo. Siniin galle ammayyuu. Mee amma hospitaala keessa waan gootan argitaniittu. Sinitti dhukaasuuf nu marartu, siniif wareegamaa jirra, sinitti dhukaasne ennaan maalsaa wareegamna ree? Sin dhiisuuf wanni sin gootan mataa nama dhukkubsa, nama maraacha. Qoricha hospitaala keessa jiru namni akka jaldeessa wayya beeki. Jaldeessi illee boqqolloo keessa yoo seene hanga nyaatu nyaatee keessaa ba'a. Jaldeessa wayya Oromoo. Qorichi sun har'a hin jiru gaa. Mee mataa bo'oo tokkoof qoricha eessaa fiddu ree? Mee natti maa, eessaa fiddu mataa bo'oo tokkoof qoricha? Iddoo irraa fiddan, oomisha isaa qabdu, warshaa isaa qabdu. Namni akkamitti, hangam yoo wallaalaa ta'e, hangam yoo wallaalaa ta'e, waraanni kaleessa si cunqursaa ture. Ee, dhugaa si cunqurseera. Deeme garuu. Deeme. Poolisii waajjira poolisii sanatti si hidhee yaadannoo wayii qabda, achi keessatti dararamteetta. Manicha miti ka si hidhe, namicha. Namicha immoo yookaan haa du'u yookaan haa baqatu, kaan harka sittaa kennatu xumuratteetta. Akkasittiin itti fufuu dandeenya? Akkasittiin itti fufuun hin danda'amu. Sirna dhablummaatu dagaage. Walitti himuu qabna. Wal sobuu, wal sossobuu, uummata keenya, uummata keenya, uummata keenya jechuu miti. Sun hallayyaatti wal dhoofuutti jira. Nama hallayyaatti deemu ashuu jabaadhu jechuun sirrii miti. Dhiisuu irra wayya. Wareegama hin kaffalle isiniin jechuutti hin jiru beeki. Akkuma hatuuf waa yeroo nuti dhukaasa jalqabnu, Waraanni Bilisummaa Oromoo kaampiitti yeroo dhukaasu hatuuf akkuma dhufee wareegame, hiikkatee ittiin loluufis dhufee kan wareegame jira. Wareegama sana xiqqeessuu kiyya miti. 99 qulqulluu hojjenne, tokko isheen kosiin suni nu balleessiti waan ta'eefin kana jechuutti jira. Badeera immoo sabaaf sablammiin kamiyyuu Oromiyaa keessa jiraachuuf mirga qaba. Kan nu miidhe yoo jiraate bor seeraan ni fixanna. Mana hin gubiinaa. Sammuu akkamiiti kun yoo shira ta'e malee? Hojii diinaati kun. Siyaasa sakaallaa bara meeqa shaakalee bare warra akkasiitu keessa jira yoo ta'e, wal eegaa, wal tiksaa. Akkanumaan hoomaa taatanii itti nam'itanii kanan tokko godheen duukaa deemtanii hin godhiinaa jechuudha. Inni konkolaachisaa ta'e kan kaleessa birrii 20 30n nama fedhu har'a 200 nama gaafata. Xurii dhiigaa, xurii lafee, xurii lubbuutiin sooromtee siif hin sifaa'uu jedhu. Haadha hiyyeessaa, sabbata haadha hiyyeessaa irraa 200 hiikkattee gidduu kana. Dhaloonni badaa jira. Oromoon hegeree hin qabdu. Oromiyaan hegeree hin qabdu. Mootummaan nu gabroomse. Mana barnootaa keessatti daa'imni waggaa 2 3 waa isheen hojjettu ani umurii kiyya kanaan hin hojjedhu, nama qaanessa. Safuutu cabe. Oromoo isa duutu laaliin du'a miti kaati ilaaluu qabdu. Fayyaa duuneerra nuti, ka du'e ni boqate lobbaafatee jechuudha. Fayyaa duune dhaloota kana laalaasin. Dhaloota kana laalaa, lafuma kanatti dubbadheera walgahii jalqaba tokko. Dhaloonni har'a nuti harkaa qabnu ka jaarsa hin kabanne, jaartii hin kabajne, hojii hin jaalanne, sa'a 24 taa'aa oolu, harkayyuu dhiqatee immoo nyaachuufu maatiinsaa kadhatanii nyaachisani, inni iyyuu gabbaramee sa'a 24 baala nyaatu, abidda afaanitti baatee deemu, dhaloota bishaan aayilaandii tas jira, caatii tas jira, sukkaara tas jira, asirraan immoo lawuziitu jira. Dhaloota akkasiitii harkaa qabna. Dhaloota dhimmi biyyaa homaayyuu itti hin fakkaanne, hegereen keenyi nama yaaddessaa jechuu. Hegereen keenyi baay'ee nama yaaddessa. Dhaloota akkasiiti horataa jira Oromoon. Abbaa dhabe. Namni haa ittiin jedhu hin jiru. Dargaggeessi mootummaaf yaaddoo. Kanaafuu hin baratiin, hin qaroomiin, mirga hin gaafatiin eessa haa oolu? Iddootti jimaa qabaan, iddootti tamboo xuuxan, iddootti safuun cabu, iddootti aadaan cabu, iddoo akkasii haa oolu. Dargaggeessi akkasii hoo mirga hin gaafatu. Abbaa barbaadetu immoo iddoo barbaadetti daboo kadhatee diigi jennaan diigu, gubi jennaan gubu. Hospitaala yeroo itti nammitee gubdu gurgurachuu barbaaddu. Yeroo akkasiiti iyyuu uummati kan qabu walii hiree rakkoo ittiin darbuu fi kan waliin ciniinsifatee wal bira dhaabbatu yeroo akkasiiti malee yeroo akkasii miti boka wal saamani, wal hin saamina. Lolarra jirra. Seera gad dhaabbate hin qabnu. Caaseffama mootummaa diigaa jirra malee an keenya hin diriirfanne. Kanaafuu waraanni isin keessa seenee isin hin jeeqiinii hojii isaa hojjetatu. Isin immoo koree yeroo, bulchiinsa yeroo, bilisummaa yeroo argattan ittiin tikfattan tolfadhaa isiniin jenne. Maaliif akkas wal goona Oromoo? Abbaan amantii amantii kamuu hordofi, Islaama ta'e, Kiristaana ta'e, waaqeffannaa ta'e, waan barbaadde hordofi, dhaloota qabi. Amantiin siyaasa ittiin deeggaraa baay'ifatanii buusii sassaaban malee waaqi tokkichuma, amantii kamuu hordofii jettu. Namni waaqa namaa kennu hin jiru. Islaamni yoo Kiristaana ta'e xaaqiyaa lafa kaa'ee, jalabiyaa lafa kaa'ee, masqalii hidhatee, gonfoo maratee, sagada isaa jijjiirrate irraa kaafee waaqa namni namaa kenne hin jiru. Kiristaannis yoo Islaama ta'e masqalii lafa kaa'eetu xaaqiyaa ofirra kaa'aa irraa kaafee wanti jijjiirame hin jiru. Waaqi tokkuma. Kanaaf abbaan amantii kamiyyuu ta'ii nama akka namaatti qabi. Maal jennaan? Sammuutu doomee dhaloota akkasiitu Oromiyaa keessatti horataa jirra waan ta'eef. Abbaan amantii amantii qulqulluu Waaqa tokkicha, Waaqa jechuun akkas jedhee nama barsiisuurra, amantii jalaan dahatee, kabajaa amantii sana gonfoo sana mataarra kaa'ateetu dhaloota siyaasa barsiise, mootummaaf miseensummaa guuchisiise. Abbootiin amantii akkasi. Jaarsi biyyaa keenya kabajan qabu. Jaarsi biyyaa jaarsa araara cubbuu keessa dhaabbatu, jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu. Akkasi mitiiree kan nu mudate? Jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu, jaarsa kaaniif immoo loogee qawwee hidhachiisu. Har'a laali, waan dubbataa turre hundumti isaa ta'ee jira. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee harkaa qaba. Ka hidhatee harkaa hin qabne Oromoo qofa. Sabni guddaan hammana ga'u, abbaan barbaade qawwee kaasee iddoo barbaadetti kan boossisaa oolu Oromoo. Waraanni Bilisummaa Oromoo iddoo inni gahee kana hundumaa ittisuu danda'u hin jiru. Iddoo inni gahee ittisee diina sinirraa kaasetti iyyuu sirna dhablummaadha gad dhaabdan. Faajjii bilisummaa, faajjii wareegama keenyaa miti. Faajjii sirna dhablummaa, faajjii hannaa, faajjii saamichaatti gad dhaabuutti jirtan. Ummati Oromoo, ummati hammana ga'u kun, sabni guddaan akkasii kun hallayyaatti deemaa jira. Yoo dacheen kun jiraattee namni irra jiraate, Oromoo waggaa 10, 15, 20, 30 booddee sabummaasaa tiksee, biyyasaa tiksee, aadaasaa tiksee, safuusaa tiksee hin jiraatu. Safuu qabna. Handhuurri shamarran Oromoo hin mul'atu. Harmi shamarran Oromoo hin mul'atu. Malaasnee walitti himuu qabnaa jechuudha. Safichiyyuu cabee diida jira waan ta'eef irraa dubbachuun nan qaanessu. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Abbaan amantii sin argu, jaarsi biyyaa sin argu, barsiisaa sin hin argu. Hundumtuu doomeera, duudeera, jaameera. Fayyaa deemna fakkaanna malee fayyaa duuneerraa jechuudha. Mirgaa nuun jedhan. Mirgi dirqama akka qabu beekaa. Safuu kee guddistee, aadaa kee guddisteetu mirgi kan waliin deemu. Qullaa deemuun kan faranjiiti, sana irraa dhaalte. Dhaqanii ji'a irra qubachuunis faranjiitu godhe, sana immoo maan dhaaliin. Beekumsa hin dhaalle, waan safuu cabsu immoo dhaalle. Kanaaf wallaalaaree nuti. Rifeensa akka barbaadde tolfachuu, hidhii akka barbaadde dibachuu, huccuu akka barbaadde uffachuu mirga dhaalteetta. Safuu waliin immoo, kabajaa waliin immoo maan dhaaliin? Beekumsa waliin maan dhaaliin? Bilbila harkaa qabna, waan barbaanne achi irratti ilaalaa oolla. Akkatti bilbilli dalagamu immoo maan bariirree sila? Kanatu nu hafe. Addunyaan teknooloojiin har'a waan hundumaa fidee bilbila xiqqoo tokkotti galchee harkarra nu kaa'eera. To'annaan qabu yoo ta'e immoo Oromoo waggaa 20 booddee aadaa har'aa hin qabu jechuudha. Ummati waan ittiin beekamu qaba addunyaa kana irratti. Oromootiin Oromoo kan jechisiisu, Tigireen Tigiree ka jechisiisu, Amaaraan Amaara ka jechisiisu, biyyoota biraa keessa saboota jirani waa'ee isaanii waan isaan ibsu qabu. Teekfachuun beekumsa malee wallaalummaa miti. Aadaan Oromoo aadaa nama boonsu. Safuun Oromoo safuu gaarii. Safuu namni biraa irraa baruu fi biyya biraarraa dhufee abjuu akkasii qabu. Fedhii akkasii qabu. Sangaa abbaan gaafa cabse immoo ollaan ija buruqsa malee gaafa biraatti siin dabalu. Kanaaf uummata wal kabaja, of kabaja, namni gaafas nama kabaja, gaafas nama sodaata. Hunduma waliin qabna. Gabrummaa jala jirra. Sana jalaa ba'uuf waliin hojjetaa jirra. Kanaaf waliin saamiin. Yoo biyya qabaanne hundumtuu boran keenya. Yoo biyya hin qabnu ta'e isa saamtus hin nyaattu. Kanaaf uummata bubbee ta'uu dhiisnee uummata bilchaataa, waan barbaadu been, waan duunuufii been, duunees warra du'erraa lafeen isaanii riqicha ta'ee irra ejjennee dabarru, dhiigni isaanii galaana ta'ee daagnee ittiin gowwaa ceenu, isa kana godhachuutu nurra jira. Walitti himan jennaa kudhaan madhu. Hin dhangalaasiin asuma teessee. Godhi jennaan godhi. Hin godhiin jennaan dhiisi. Nu miidhaafi. Godhiin immoo nu fayyadaafi. Sirna dhablummaan hin bal'atiin. Waraanni hin yaadda'iin. Jaarsaaf jaartiinis hin yaadda'iin. Qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo ba'aa hin ta'iin. Ka biyyaarraa roorroo qolatu, rakkoo furu, qaawwa duuchu, ba'aa wal gargaaru akkas ta'e. Saba Tigiree laalaasin. Miiliyoona meeqa? Dachee kana keessaa waa burqisiisanii hin baasnee, samiirraa waa gadi roobsine. Namuma dhala namaatiin waan namni gochuu danda'udha godhan. Dubbatanii wal dhagahan. Qawween kun maaliif yaaddoo ta'a uummata kana keessatti? Namni dhugee machaa'ee qawwee baatu sirnaan dhala maaliif dhimma itti ba'a? Qawween kun gaachana ta'uudha qaba. Roorroo qolachuu qaba, diinadha ittisuu qaba malee isaa akkamittiin yaaddoo ta'a? Dargaggeessi hundi qawwee baatee deemu na yaaddessanaan. Itti dhimma bahuu hin danda'an taanaan yaaddoomaa jechuu. Yeroo meeqan sinirraa funaanaa jira. Sinirraa funaanamuu hin qabu ture, beeki. Qawwee dhaba cabne. Qawwee kana waan lamaafan funaana. Tokko, diinni dhufe jennaani dhaqee manatti hirkisee, obboleettiitti mee, niitiitti mee, iddoo akkasii jiraa jedhee baqata. Kan dhufe dhiigaa ni beeki. Yoo ni binne ta'eesi sabbata haadha hiyyeessaa irraati hiikame sintutti gumaache, beeki. Sin dhukkubuu qaba. Itti deegdan, itti eeltan, itti beeloftani. Daa'ima hagabsitani, gumbii qullaa gootani, kiisii duwwaa gootan, beekaan keessani. Olola isa mootummaa televizhinaaf reediyootiin darbu sana ebeluu gargaara, ebelu osoo ebeluun nu gargaara ta'e as hin jirru, beeki. Gargaarsa namaatiin miti. Idaa tokkoyyuu hin qabdu Oromoon. Idaan namaa tokkoyyuu nurra hin jiru, kana afaan guuteen sitti hima. Idaan Oromoo irra hin jiru. Oromoon ofii isaati of gargaare. Hansaan qabsaa'utti jira kan keetii jechuudha. Kanaaf lafa nagaa irratti qawwee fuutee balbala jalatti hirkistee iddoo akkasii irraa fuudhaa jettee karaa biraa immoo gootan fakkaati. Qawwee narraa fudhatte, qawwee akkas goote, beeki silaa nan baasan ture. Kijiba akkasii nurraa dhiisaa. Hedduun isaa jira as keessa kan qawwee hirkisee haati manaasaa geessitee itti laatte. Har'a immoo hin qaana'u, ammas deebisee qawwee baataan ni taa'a jechuudha. Doorsisaan miti ka qawwee hidhataa jiru. Nama hin doorsisiina. Saamichaan miti ka qawwee hidhataa jiru. Nama hin saamiin. Warri saamu jireenyi isaa gadadoo, kophee miila isaa tokkollee, kaalsii miila isaa tokkollee hin jijjiirratu. Yoomiyyuu horiin sun horii cubbuuti, hin guutuu fi bori sinuma saama. Jireenya isaa guutuu cubbuu dalagaa jiraata. Kanaaf qaawwi isaan duuduu fi hin guutuufi jechuudha. Boolla nyaatee hin quufnetti guutaa jechuudha. Boolla cubbuu. Karaa qulqulluu dafqii argadhu. Santu eebba qaba. Ammarraa kaastanii uummati bakka adda addaa irraa dhuftanii bakka adda addaatti deebitu. Wanti walii dhaamtan, wanti walii himtan, wal tiksaa. Yoo waliin tiksatan ta'e, labsiitiin buluu bartanii, labsiitiin buluu dhiitamtanii buluu bartanii gochuu ni dandeenya nutis. Gad hin bahin, ol hin galiin, hin hojjetiin waliin jechuun ni danda'ama. Kana barbaaddu? Kanan barbaaddan taanaan immoo wal dhaga'iitii wal gula bobba'ii, akka bishaan bo'oo tokko keessa jallisaniitti waliin bahii gali, ummata tokkoti. Hiree tokko ummata qabu, gabrummaa jala jirru lolannee achi jalaa baanee bilisummaa, walabummaa, birmadummaa Oromiyaa biyya waliin qabnu fidachuu fi ummata tokko waliin ka'ee dhaabbatee jiru jechuudha. Nagaa lallabaa. Tokkummaa lallabaa. Sirna dhablummaa miti. Sirnaan buluu, seeraan buluu lallabaa. Saamicha miti. Waan badeeyyuu deebistanii walii gashuu barachuu lallabaa. Abbootiin amantii sanuma lallabaa jechuudha. Oromoon saba guddaa. Oromiyaan biyya guddoo kana. Sabni guddaan, biyyi guddaa akkasii qabu kun immoo yoo wal ta'e biyya isaa eeggate malee yeroo hundumaa saamamaa, dhiitamaa, ajjeefamaa, tuffatamaa jechuudha. Asii kaatanii yeroo deemtanii akka Oromootti miti, namni irri guddaan isaa kan inni fagaatee deemu naannoo isaa of dhoksa. Gadhaantummaa keessa jirra waan ta'eef. Of hin dhoksiin, nama taatee uumamte. Eenyuyyuu walii wal qixa. Situ of xiqqeesse. Of hin xiqqeessiin jechuudha. Koree yerootu jira. Ammas naggaadeen nigdiitti deebi'ee uummataaf waa dhiyeessuu danda'utu itti jira. Miixataa jira uummati kun. Uummata ciniinsuu irra jiru, miixuu irra jiru kana akka hin beelofne, akka hin dheebonne, akka hin rakkanne daandii qabda, saaquu dandeessa, abbaan qabeenyaa. Yeroon isaa amma yeroon itti sooromuu danda'u hin jedhiin, sooromaaf fiigdaa biyyeetu si nyaataa jechuudha. Jiraatte hin nyaattu hagan qaburee waan keetu. Ummata kee, ummata dararaa jala jiru, ummata dide falmate, diddaa isaa sanaaf adabamaa jiru sanaaf jireenya laaffisiifi. Abbaan qabeenyaa ummataaf jireenya laaffisi. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyu hin qabnu, lubbuu sinii laanne jechuudha. Ati immoo qabeenya kee kenniifi. Hin saamiin uummata kee. Karaa waa hulluuqsistee seensistuu fi torshiifi haa fayyadamu. Baadiyaan akka magaala hin dhaqne. Magaalli to'annaa Waraana Bilisummaa Oromoo jala jiru akka ol bahee waan bitanne. Akkasittiin nu adabuu jiran. Lolaan sin dadhabani, uummata didaa. Diduun kee immoo hiika qabaachuu qaba jechuudha. Waan dinneefii beekuu qabna. Callisneetuma akka bubbee ta'uu hin qabnu. Waan didaa jirruufii jirra. Waan didaa jirruufi yeroo ergannu, yeroo nu bira ga'u, harka keenya ga'u yeroo argannu san tikfadhaa. Wanti dinneefi kana. Sirna dhablummaa fiduuf osoo hin taane, ilmaan keenyaan bullee, ofii keenya murteeffannee, nagaan baanee galuuf. Dhiiticha halagaatu nutti ulfaate, nutti hadhaa'e jennaan. Waan nutti hadhaa'e edda ofirraa kaasnee, hadhaa biraa maaliif ofitti barbaanna? Yaaddoo hin qabaatiin, hin yaadda'iin, bir'annaa irraa bilisa ta'i, seera immoo hin cabsiin, fagootti kabaji. Sanatuu iddoo tokkotti walitti nu qabee nagaan baasee nu galcha waan ta'eef. Manni barnootaa badeera. Waraana Bilisummaa Oromootu mana barnootaa balleesse miti. Dhalootatu barnoota jibbe. Barsiisaatu barsiisuu jibbe. Waraanni Bilisummaa Oromoo yoo barattedha bilisa baata, baradhu siin jechuutti jira. Jeneraal Taaddasaa Birruu baradhaa kan inni jedhe har'as hin jijjiiramne. Bakka mana barnootaa dhaqxurra mana jimaa dhaquudha filatte. Inni barsiisus shira qaba. Damoosni hin jiru? Ee, hin jiru. An damooza nyaadhee, inni kun damooza nyaatee miti, dhiiga dhangalaasaa ka jiru. Qabsootti jirra, wareegama. Dhaloota barsiisi, beelayiitii. Beela'ii dhaloota barsiisi. Gaafa dhaloota barsiisne immoo uummanni qonnaan bulaan kun waan qoturraa haga buusin bushu sii hira. Waraana Bilisummaa Oromoo namni damooza kaffalee fi hojjechiisaa jiru uummata Oromooti. Peermusii baatee, zambiilii baatee waliin dhaabbatee lola keessatti afaan nu kaahaa nu waliin jirtu waan ta'eef, barsiisaa yoo ijoollee barsiises inuma nyaachisaa jechuudha. Nutti deegaa jira waan ta'eef. Hin qabnu, waliin dhaabbanneetu falmiirra jirra, wareegama akka wareegaatti ilaala. Wareegamni du'uu qofaa miti. Yeroo ofiitu wareegama. Humni ofii wareegama. Beekumsi ofii wareegama. Maallaqni ofii wareegama. Wanti itti gumaachitan hundumti isaa galmee seenaa irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru. Qabeenya dachee keenya irraa meeqaan meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochuuf, tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akka irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru. Qabeenya dachee keenya irraa meeqaan meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochuuf, tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akkuma daldalaan uummatan saamiin, daandii irra karaa rakkinaa keessatti uummata kana qabdee jiraachisuu dandeessu daandii saaqii feedhe. Barsiisaanis damooza hin qabu, damooza barbaacha nasii bahee baqadhaa hin jedhiini, dhaloota qari, barsiisi, haa baratu. Ati immoo wareegamadha kaffalaa jirta. Qabeenyi ati horattu hin jiru, qabeenyi kee dhaloota har'a qartu kana. Qabeenyi kee hegeree Oromiyaati. Warri mana yaalaa hojjettan. Hin baqatinaa dhiistanii. Shira inni. Diina tajaajilaama turtani humnaan dhufee gaafa itti dhukaasnee madaa'uu yaalaa turtani. Maaf yaaltanii hin jenne. Har'a gaafa diinni sun inni humnaan na yaalisiin jedhe mootummaa harkaa qaba gaafas iddoo dhaqxu hin qabdu nin beekaa jechuu baga yaalte. Har'a isa kaleessa goote sanaaf hin baqatiinii uummata miskiina kana yaaliin siin jechuutti jira. Baqatteen deemiin shiran dalagiin deemtee hospitaalli qullaa hafee qorichi hin jiru homti hin jiru yaalaan hin jiru sirna dablummaa dhalate hin jechisiisin. Ummati kun waan wareegamuufii qaba wareegama isaa sanatti bishaan hin naqin jechuu. Asuma taa'i. Misooma qonnaa irra hojjetta yoo ta'e kaleessa kaabinee taateetu qonna jetta. Qonni hin jiru namni hin beelaa. Siyaasatti turte waan ta'eef. Har'a immoo siyaasicha hin barbaannu qonnicha barsiisii uummataa siin jechuutti hin jira. Kaabinee carraa hojii uumuu jetta. Dargaggeessi tokkoyyuu hojii hin qabu diida dhaabbata. Surree kunoo hanga asiitti gadi buuse. Carraan hojii uumuu suni siyaasa. Har'a siyaasicha lakkisi hin baqatiin carraa hojii uumuu isa dhugaasaa fidii uummata hojjechiisi barsiisi yoo dhuguma qabaatte baratteetta ta'e akkaataatti hojiin uumamu. Hin baqatiin taa'ii carraa hojii uumuu isa sirrii sana jechuudha. Daandii baasta yoo ta'e daandii haati teessuu ciniinsuu irra jirtu konkolaataa keessa teessee hurgufamtee ulfi harkaa ba'u biyyoo tokko achi keessee miiliyoona meeqaan hojjenne jettee TVtti nama goyomsitee deemtu miti. Daandii isa sirrii har'a hojjedhu. Sabni kun maal dhabe? Biyyeen as jira, dhagaan as jira, mukti as jira, eessaa fidda? Isuma sirreessi. Barnoota isaa qabda yoo ta'e. Hin baqatiin. Nama daandii hojjetu baqadhu hin jenne. Siyaasni kaleessa ati hojjette konkolaataa biyyee guuree daandii hojjechuu danda'u waraanattiin guuraa turte. Jaallattee miti siin hubadha. Kaleessa waraana guuree irratti hin baqatiin. Har'a biyyee guuriitii daandicha isa sirrii ijaari. Kan qulqulluu baadiyaa magaala keessa galchuu ta'e baqattee hin deemiin kaleessa kaabinee turte. Hojiin kee bishaan qulqulluu uummataaf diriirsuu ture sana dhiistee waan biraa hojjette. Gaafas gabroonfataa sirra jira iddoo dhaqxu hin qabdu miidhamta maatii keef jetteeti jireenya kee lubbuu keef jetteetu. Har'a immoo hin baqatiin dhiistee waliin uummata kanarraa godaantee eessa deemta? Gaarri yoo sitti jige uummata sirraa kaasa. Uummati sitti jige jennaan homtuu sirraa hin kaasu. Uummati immoo gowwaas fakkaatu wallaalaas fakkaatu isuma argaa jirtan kana. Xiiqii namaan qabate jennaan du'us hidhamus godaanus waan barbaades ta'e hinuma si injifataa jechuu uummati. Injifattaniittu. Kanaaf warri sekteera adda addaarra jirtan asii baqattanii hin deemiina. Anaan miti ka tajaajiltu. Waraana kana miti ka tajaajiltu. Yoo jiraate arga waraanni. An kanaachi wareegamaaf qophii. Amma yoo rakkoon tokko dhufe har'a wareegama yoo ta'e har'uma wareegamaa jechuu. Qabeenya kuufatu hin qabu kuufatees hin qabu. Kan jiraatu uummata. Uummata tajaajilaa. Biyya akkasii kana bulchuu nu nama qaanessa warri ni bulchina jettus. Kaabineen meeqaan meeqaan as keessa jirta yoo ta'e sin qaanessu. Uummata miiliyoona meeqa nan bulcha jettee bara meeqa irra teessu akka silmii handhuura isaa ciniintee uummatichi deegaa kana gadadoo kana. Uummata rakkoo keessaa hin baane, uummata hin baranne, uummata akkasii irra taa'anii uummata keenya na jedhan hin qaana'anillee jechuudha. Uummati isaan bulchan han biraa pilaaneetii biraarra jira yoo ta'e hin beenu. Mana qorichaa ijaarreedha. Gamoo ijaaruu miti dubbiin qoricha achi keessaa qabaachuu. Nama barate achi seene sirnaan limmee namaa kennuu danda'u qabaachuu. Isa kaabinummaa fi miseensummaan achi seenee limmee nama jallisu nama waraanu miti jechuudha. Nuti kabadaa jirru beeki du'uutiin qofaa miti. Inni limmee nama waraanu baratee achi hin geenye. Nama naaffisa. Inni barsiisus baratee achi hin geenye miseensa ta'eet achi ga'e. Dhaloota doomsa. Inni daandii baasus baratee achi hin geenye. Daandii allayyaa nama buusu. Inni konkolaachisus baratee achi hin geenye. Birriitiin darbe. Oromiyaan akkasitti badaa jirti. Oromiyaan akkasitti badaa jirti. Du'uu keenya miti kalaaluu qabnu. Jiraa duune. Karoora waggaa hedduu booddee Oromiyaa harkatti galfatanii takkaama kolaanee teenyu mirga miti, homaa miti, namummaayyuu gaafachuu hin dandeenye irra akka geenyutti kan inni hojjetamaa jiru. Qeerroo meeqatti gabbarreedha har'a wara bilxiginnaa wanni jettan kun. Gaafa qeerroon diida dhaabbatee dhagaa darbataa ture warri sun eessa ture dhiiroo? Eessa dhaabbatee qeerroo kana gabbare, qeerroo kana akka inni gabbaru, akka inni wareegamu ka taasise, warri ibsaa ta'ee deemu, warri daandii argisiise beeke, warra har'a aangoo irra taa'ee qeerroo meeqa wareegamatti kaffalchiisne dhee nutti baacu beeke. Kaleessas achuma jira midduma har'a taa'u kana yeroo qeerroon sun du'aa ture. Wareegamni akkasittiin dhufe kuni har'a guutuu Oromiyaa keessatti babal'ate yerooma tokkotti dhoo'ee hin kaane bo. Dhawaata dhawaataan dhiigni maatii irraa gara ollaatti akkasitti guddachaadha biyyatti be maatii meeqatti itti faca'e. Warri kun har'uma dhufee wareegama kana mala isaa danda'a simtuun beeku waan ta'eef girrisaa siin jedhan ee girrisaa waan taateef girrisaa irraa immoo risaa tokko fudhata, akkasitti isin irraa fudhatan. Har'a deebi'aniituma warra kaleessa sii qabsaa ture, warra kaleessa sii wareegamaa ture sin fakkaatu jechuudha. Milishaa tokkittiitu waggaa 20, 25 achuma keessa jira ree xaxaa ishee danda'a. Mataa keessatti wanti guutaa turan shira xaxaa qofa. Biyya gadadoo keessaa homtuu ba'uu hin danda'u. Mootummaan biyya gadadoo keessatti jiru immoo namarraa nyaatee bare, hojjetee hin beeku, harka dhiqatee nyaachuu qofaa beeka qeensa dheereffatee waan ta'eef akka qoosaatti biyya namatti hin kennu. Biyyi yoo badhaate dhugumaan mootummaanuu achi keessatti yeroo hin qabu. Biyya badhaate keessaati waa argatu. Walin saamiinaa kanaafu. Sirni dhablummaan ammarraa kaasee haa dhaabbatu. Labsiitiin wal bulchuun hin barbaachisu. Labsiitiin wal bulchuutu nutti hadhaa'e, kanaafuu qabsooftan, kanaafuu diddan. Diddaan keessan immoo firii godhachuu reef jalqaba. Firiin sun immoo bilchaatee hin nyaatamne. Dheedhiitti ammas ciramaa jira. Dhiigni ijoollee keessanii ammas dhangala'aa siichis dhangala'uuf deemuu jiru kun iggitii hin godhanne. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata biraatu dhalee asinii erge miti. Ilmaan Oromooti. Haadha Oromootu ciniinsifatee da'e. Waggaa 3 har'aa wal dhaga'uu dadhabnee nu harkaa ba'e sanatti ilmaan keessan meeqatu eddasii wareegame? Nama meeqatu eddasii du'e? Beektuu jechuudha. Ammas akkuma waggaa 3 sila jaarsi jedhee bakka sanatti deebine jedhee sanatti har'as yoo waliin dhageenyu ta'e waggaa 3 har'aa 4 har'aas asuma deebinaa jechuudha. Yookaan immoo as deebi'uu iyyuu hin dandeenyu. Kanaaf hin qoosiinaa Oromoo, dhiiga keessanitti hin qoosiinaa. Halagaa diinaa halagaa diidaa isinii dhufee isin bulchuu hin barbaadiina. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u, wal bulchuu hin danda'u sanan dhugoomsiina. Ni dandeenya. Nama nutis. Wallagaa. Koree kaadhaa. Koree kaa'attan keessatti nama kanaan dura miseensa paartii siyaasaa kamuu haa ta'uu sin dararaa ture ittiin dabaliina. Siichi qulqulleeffanna haa qulqullaa'u. Ammaafoo ittiin bu'iinaa haa taa'u. Nama kaleessa abbaa gadaa jaarsa biyyaa maal jedhee ijoollee isaa jala deemee goyyomsee qawwee hiikkachiise ittiin dabaliina. Harki hanna bare dooluu isaatu socho'atti muraniyyuu boris yoo rakkoon dhufte hunuma gashani. Maal jennaan abbaa injifate qofa bira jiraachuu danda'a malee kaayyoo mataa isaa danda'e hin qabu. Warri akkasii immoo dandeettii qaba, arraba qabaa jechuun dafee dura bu'ee mul'achuu. Waan argeen Qeellam keessaa gaafa buqqa'ee ol seennu namni jalqaba biddeena baatee waraana bilisummaa Oromoo afaan kaa'uu jalqabe warra kaleessa qawwee hiikkatee gale. Dandeettii isaa qaba, qaanii hin beeku, nyaara isaa haaddatee ashaboo dhiqatee deema warri akkasii. Dhuguman isinitti hima, qaanii hin beekan. Garaaf gara bulaa. Osoo qaanii beeka ta'e kaleessumayyuu sanan dalagu. Kaleessa sana dalageennaan immoo qaanii hin beeku, har'as hin sodaatu, dhufeetuma dura dhaabbata. Warri akkasii ammas koree akkasii keessa yoo seene olii gadi nama hammacaa jechuudha. Warra akkasiiti, warra ammallee shira sana, xaxaa sana, xannacha sana amma akkasitti walitti himnu foon baay'ee balleessu. Warri nu keessa kaa'u, ummati akka inni sammuunsaa tasgabbaa'ee hojii isaa hojjetatee nagaan bahee nagaan hin galle warra akkasiitii jechuudha. Siyaasa okkoltuu waggaa 20 meeqa xaxaa sana warra harkaa qabu, muuxannoo sana qabu. Ummata nagaa kana kajeequ warra akkasiiti. Sunis hin ta'u. Ofitti hin dabaliin. Itti immoo hin bu'in. Quba keenya madaa'e madaa'e ajaa iddoo geessinu hin qabnu. Gaafa biyya qabaanne immoo seeraan gaafanna. Dachee kanarraa hin bu'u. Yoo dachee irraa bu'e immoo of baafannee jechuudha. Itti hin jarjariin. Rakkoon Oromoonni guddaan beeki waan siichi barbaadu dafee garaasaa keessaa har'uma mul'isa. Rakkoon keenya guddaanuu kana. Har'uma mul'isnaa jechuudha. Obsuun beeku. Waan borii har'atti karoorsee hojjechuun beeku. Hin jarjara, hin jarjariina. Hin qaqqabna. Gaafa haalli ammaa ta'e humni waraanaa naannoo kana goole, wanti har'aa sitti walitti deebinee wal geenyu waan dhalatee dhufu isinitti hin fakkaatu. Hin bari'uu seete? A'aa, safuu qabna. Bariinaan immoo waan sana balleessite. Ni bari'a. Ni bari'a. Obsa nama gaafata. Cichoomina nama gaafata. Waan itti amanan sanarratti ejjennaa ofii jabeeffatanii ejjeta ofiirra dhaabbachuu nama gaafata. Yoo ta'uu baate hoo itti wareegamanii agarsiisuu nama gaafata. Lubbuma tokkittii qabda. Lubbuu tokkittii qabdu sana dhoksitee asii baastee iddoo barbaaddeeyyuu yoo geessite guyyittii hin dabarsitu jechuudha. Iddoo barbaaddetti baqadhu. Asii baqachiistee Finfinnee yoo gashite achitti guyyaa sana hin dabartu, hin duuta. Wanni ati Finfinnee dhaqxee fi lafa du'a keetti baqachaa jirta. Rabbitu achitti duuta siin jedhe. Ati du'an baqataa jira seetaayyu lafa du'aa keetti baqataa jirtaa jechuudha. Waan nuu barreeffame ganama gaafa dhalannee sanadha jiraanna. Waan nuu barreeffamedha jiraanna. Kanaaf Finfinneetti yoo baqattes iddootti duutuudha baqachaa garasittidha deemaa jirta malee asii du'a baqachaa hin jirtu ati. Du'attidha baqachaa jirta. Bakka keetachi. Sana sii qorame jechuu ganama. Kanaafi roorroof hin jilbeenfatiin. Harka hin kennatiin. Duuti guyyaa ishee malee hin dhuftu, hin baqatiin. Baqattee immoo jalaan baatu. Maatii koot akkas ta'e, ijoollee koot akkas ta'e, itti galtee immoo ijoolleen oolfan. Kabajaan qabdu. Dabeessi eessatti iyyuu kabajaan qabu jechuudha. Dabeessi eessattuu kabajaan qabu. Warri qawwee kennee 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 har'a eessa jira? Inni qawwee isaa jabeeffatee dhaabbate har'a kunoo kabajaa qabaa jechuudha. Wal nama taajjabsiisa malee isaa guyyichi ni darba. Ofii kee wal bulchi, wal hin saamiin. Iggitii jireenyaa nagaan bahanii nagaan galuu ofumaa wal barsiisi. Ummata nagaa qabu, ummata kabajaa qabu, ummata sodaatamu ta'e. Of hin xiqqeessiin, wal hin saamin, of hin saamiin. Ummati kun ummata guddaa. Ummata guddina irra darbee immoo ummata kaaniifu fakkeenya ta'e. Sabaaf sablammiin biraallee ummata itti baqate. Ofirra dabartanii kaan hammachuutti jirtan. Jaalli kiyya sila kaaseera. Sabaaf sablammii biraa Oromoon lafa isaa irratti midhaan isaa nyaachisee leenjisuutti jira. Gabroonfachuuf miti. Wal qixxeessuuf ummata hammataa ta'uu keenya argisiisaa jirra jechuudha. Qawweetti hidhaa jirra ofirra dabarree. Hangeenya immoo as keessatti immoo Oromoo mammaaksa ofumaa ofitti magmaagnee alaa hamma arbaa mana hin taasisiinaa. Ofirraa haftee nama geessee deebitee immoo of hin dadhabiin. Jireenya as keessa jiru salphisaa. Birruurraa walaba nu baasaa. Hirriba isaa wareegne dhaloota beela guyyaa tokkoon dandeenye. Dhaloota daqiiqaaf dhaabbatee waa caqasee hojiitti hiikuu hin dandeenye hin ta'iina. Hegeree Oromiyaati waan taaneef, hegereen Oromiyaa, hegereen biyya kanaa utubaan isaa isin irratti ijaaramti biyyi, jaarsa miti. Warri jaarsaa yoo isin gorse irraa ka hafee fixateera gadaasaa akka umurii yoo ta'e. Yoo akka guyyaa ta'e immoo otoo jaarsi jiruu daa'ima kutaa jechuudha. Sana harka Rabbiiti, hin jijjiiru. Waan walitti sin qabeef kana fakkaata. Waanin asitti isinitti himu har'a ilmaan keessaniin akka bultanii fi bulchiinsa shaakalaa deemnaa jechuudha. Hin deebitu, yoo deebite waliin lolla, akkasi miti? Kanaaf bulchiinsas shaakalaa deemna. Bulchiinsa godina lamaa muudannaa jechuu har'a. Godinicha keessatti harcaatee waan hafte immoo qulqulleessuutti deemnaa, isin bulchiinsicha danda'a. Yeroo gabaabaa keessatti godina lamaan kana keessatti sirnumaan gadhaabnee waan goonu isin agarsiisna. Isin walin dadhabiina. Hojii manaa biraa nutti hin dhaliina. Wal danda'a. Godina Qeellam Wallaggaa fi Wallagga Lixaa, kan Wallagga Lixaa bulchiinsa tokko, kan Qeellam Wallaggaa bulchiinsa tokko. Bulchiinsa kan koree yeroo warri kun waan isaan sinitti himani, ilmaan keessani haqaan akkasin tajaajilani, warri abbootii amantaa ijoollee keenya haqa irratti Rabbi nuu bulcheedha kadhaa fi uummatis waliin kadhadhaati, roorroo nutti hin deebisiin, malaammaltummaa nutti hin deebisiin, harka wayyaa jalaan deemuu nutti hin deebisiin, ijoollee laphee qulqulluun wareegama hiriyyoota ishee yaadattee, wareegama jaallan ishee, wareegama maatii ishee jaallattee yaadattee sana of duratti ilaalaa haqaan nu bulchitu nuu taasiseedhaati, isin immoo haqa kana jalatti wal bulchaa. Yoo akkas ta'e gabrummaa jalaa baana, dhiittaa jalaa baana, roorroo jalaa baana. Kaaniifis fakkeenya taana. Addunyaa Oromoon biyya qabachuuf deemu kun ni diigamoo ni ijaara jettee ija shakkiin nu laaltus nutti hin bu'iina, ija shakkiin nu laaliina, gochuu ni dandeenya, goonees hin argisiisna jenna. Har'a jaallattes jibbites addunyaan kun kanaan dura eebba isaatiin arganne. Waraanni Bilisummaa Oromoo tapha sana keessatti baay'ee miidhame. Warri siyaasa danda'u Oromoo akka bulguutti itti dhiyeessani, Oromoo biyya diigu, saba guddaa yoo aangoo harkatti qabate gaanfa Afrikaa balleessu godhanitti dhiyyeessan. Har'a akkas miti. Eebba warra kanaas ni qabna. Waraanni Bilisummaa Oromoo dhimma Oromoo waltajjii addunyaa qabsiise, addunyaan biyya keessan qabachuuf falmachuuf mirga qabdu nuun jetteettii jechuudha. Sadarkaa kanaan geenyeerra. Sadarkaa kanarra jira. Nam tokko nu dura dhaabbatu hin jiru. Garuu maal ilaalu? Waan isaan laalantu jira. Warri kun yoo namaa eebbisuu baates humna qabaree, saba dura of ijaareree, saba dura hidhateree, saba dura waan hundumaa harkaa qaburee, yoo nama diiguu barbaade nama diiga, yoo nama ijaaruu barbaade nama ijaara. Wanti isaan ilaalan uummati kun wal danda'a. Garaagarummaa qabu keessummeessee waliin jiraata. Amantiin as keessatti baay'atee jiru wal danda'ee waliin jiraata. Sirna dhablummaa babal'achuurraa hanqisee wal tiksee nagaan bahee nagaan galuu ni danda'a. Isa kana nu ilaalaa jira addunyaan. Warri akka bulguutti dookimantarii meeqa Waraana Bilisummaa Oromoo cubbuu inni hin qabne gudeeshatti guuree, dhagaatti guuree nu dhiyeessaa jiru kuni kanaafi. Nu hadheessee tapha sana keessaa nu baasuuf lolaan dadhaban, ololaan kan dhufan kanaafi. Adda Bilisummaa Oromoo warra kaleessa nu dhalche jennetu har'a itti taa'ee jira. Warra akka Qajeelaa Mardaasaa fa'a. Namticha takkaa kallattii kamiinuu wareegama Waraanni Bilisummaa Oromoo baasu ijaanis hin argine, keessas hin turre, itti dabalame garaama guddisatee OPDOma Eertiraa ta'e. OPDOn lama jira, ka Tigreen tolchiteef kan Eertiraan tolche. Warruma sana tarras deebi'ee qabsaa'aa fakkaata. Keessa turre ni beeknaa immoo jedha. Ee, keessa ture. Yeroo keessa ture garuu eessa ture? Isa kana gaaffii. Warra akkasii kana kan ololaaf as baasanii yeroo hundumaa gurra nama dhukkubsani waan barbaadan beeku. Soba ta'uusaa beeku beeki. Sobichi akkaataa itti inni dhaqee dhaqee dhugaa fakkaatee addunyaa kana yaaddessutu jira. Uummati kun yoo gadi gadhiisan akkam ta'a? Kana akka addunyaan laaltee nu sodaattuuf. Nuti kabajaa barbaanne. Namummaa keenya, walqixxummaa nama waliin qabnu barbaanne. Namaan walqixa taanee, kan keenyan keenya, kan namaa kan namaati. Yoo feene laanna, yoo hin barbaanne ta'e hin barbaannu, akkasitti buluudha barbaanne malee addunyaa kanaafis yaaddoo miti. Waan barbaannuun alattis namarraa barbaadaan jiru. Kan keenya iyyuu fudhannee hin galfanne. Kanaaf uummata akkamii ta'uu akka qabnu, Oromoon uummata akkamii akka ta'e agarsiiseeras, itti himeeras. Gaafa lafti nagaa fakkaate, araara fakkaate, Irreecha yeroo darbe tokko, Adda Bilisummaa Oromoo gaafa biyyatti deebi'e, uummati kun nagaa ta'uusaa kan itti argitanii, 10 miiliyoona ta'u burcuqqoo tokko toon cabsiin, poolisiin tokko toon jiraatiin, uummata wal faana yaa'ee galee irreeffatee deebi'e taanes agarsiisneerra. Kanuma deebisnee haa agarsiisu. Hubattanii? Achii kaaseet addunyaan Oromoo irraa abdii horate malee, sana dura warri nu bitaa ture akkaataan inni itti waa'ee keenya addunyaatti hime uummata bulguu, yoo humnaan qaban malee gadi gadhiisan jennaan biyya gubee balleessu, akkasitti nu beeka addunyaan kun. Namni si gabroonfate, namni faallaa kee dhaabbate, namni si bitu waa'ee kee waan gaarii namatti hin himu. Wanni nuti cunqursinee saba kana qabaa jirruu fi yoo gadi gadhiisne iddootti qabamuun qabu, akka harree didaati. Akkasitti nu dhiyeessaa turan. Uummati kun gaafa inni Adda Bilisummaa Oromoo dhuguma nuu galee sehee simate, akkamittiin akka simate argitan. Gaafa Irreecha dhaqe akkamitti akka irreeffate arge addunyaan. Uummati kun akka jedhan osoo hin taane akka argan ta'e. Waraanni Bilisummaa Oromoos akka jedhan miti, akka argitan kana ka jedhu kanaaf. Isinis akkas ta'aa mul'adha. Nama nama keessummeessu, nama nama hammatu, hansaaf immoo nama quuqamu, akkas ta'uu qabdu. Kanaaf ammarraa kaastanii dachee bilisoomtee to'annaa keessan jala jirtu kanarratti fakkeenya ta'a. Wanti asitti dalagnu calaqqee bor Oromiyaa keessatti dalagnuuti waan ta'eef. Hubattanii? Kanaaf walin saamiina, rakkadhaa fidaa naggaadee, ni beekna rakkattanii akka fidaa jirtanii, akka karaan isinitti cufame. Rakkoo sana keessatti immoo uummata bal'aa kana rakkisiina. Hanga danda'e waan qabuun isinirraa bitatee beela haa ba'u. Gatii waa hedduu as jiru ol hin kaasiina. Tokko. Lammata, konkolaataa boba'aan hin jiru, boba'aan dhibeera, rakkattanii fiddu. Waanuma rakkattanii fiddan sanaan sababa qabaadhaa. Sababni isin gatii itti dabaltani sababa waa dhibuutiin ta'uu qaba malee sababa mootummaan as hin jiru, kanaaf namni nu to'atu hin jiru jettaniiti ta'uu hin qabu. Barsiisonni damoosni hin jiru. Garuu hagamuun bultan, mee yoo barsiisuu baattan immoo maal argattan? Yoo barsiisuu baattan maal argattan? Yoo barsiistanidha hagamuu bultu. Ijoollee barsiisaa. Manni barnootaa haa baratu. Mana barnootaa ijoolleen barattuu siichi qormaata irra teessee hojii argattii maaliif miti? Bakka hin taaneen ooliin sammuun ishee haa qaramu, hojiif miti, damoozaaf miti. Qormaanni hin jiru, hin jiru, itti dhiisaa. Kutaa seenee yoo waa barateewu, yoo hidhateewu sammuunsaa akkasitti ilaala. Barsiisnee mootummaan hoon jiru eenyu qormaata kenna? Qormaataaf hin barsiisinii, qormaataaf hin baratiin, beekumsaaf baratu, isa kasi fayyadu. Namni qawwee namatti hidhe namarraa hiikkata. Namni beekumsa namatti hidhe garuu yoo abbaan dhangalaase malee namarraa hiikkachuu hin danda'u. Kanaaf dhaloota beekumsa hidhachiisa. Warri daandii hojjettanis uummati walitti bahaatii daandii akkasii, mootummaan bara meeqa daandii hojjechaa turreedhe, daandiin keenya immoo kanaa isuma arginu. Daandiin sun inni dhugaan sirnaan ofii gasoon itti yaane yoo qajeelfanne irra wayya. Siyaasaaf miti daandiin kan hojjetamu. Daandiin bara meeqa akkasitti hojjetamaa turedha, musuma arginu kana. Lolaan asiin kutee, achiin kutee, konkolaataa miti miilaan irra deemuun kan nama rakkisu kan. Nutu ijaarrata. Mana barnootaan gubiina, hospitaalan gubiina, waajjira poolisiin gubiina. Waan gubne kana boru nuti itti fayyadamna. Yoo mootummaa taate eessa teessa? Bor deebistee ijaarrachuu si feesisa. Diignee ijaaruun deemnu nu harka jira. Isumatti waardiyaa baanee haa tikfannu. Warri mana baankii, waajjira adda addaa keessaa kanaan dura eegumsa irra turtan, waardiyaa turtan. Damooza hin qabdane, ummati garuu isin nyaachisuu danda'a. Gabuun bultan, uummata tajaajila, waardiyaatti baha. Mana baankii amma warri dhuunfaa tajaajila jalqabanii hojjechaa jiru. Warri akka dalage, cubbuu dalage immoo baqatee deemee jira. Akkasumatti cufamee taa'aa jira. Uummata tajaajiliiti beekumsa qabduun, dhiisi siyaasa. Namni bishaan namaa galchu suni profession isaatiin, dandeettii isaatiin hojjetu haa hojjetu. Bishaan qulqulluu uummataaf kennuu caalaa hojiin hin jiru. Kanaaf hundi keessan hojiitti deebi'aa, hojjedhaa. Uummanni immoo namoota isin tajaajilan kana mootummaan miindaa kennaafii jiru hin jiru waan ta'eef hagabuu hin oolchiina. Siniin tajaajilaa jiru. Mootummaan kun beeki gabaa keessan sin dhaabee gibira jedhee waan meeqa jedhee wanti inni isinirraa fuudhaa ooluu lakkoofsa hin qabu. Har'a sun hin jiru. Gibirri kaffaltan hin jiru. Gibirri keessani barsiisaa keessan nyaachisu. Kana dadhabdu arrabaatiin miti, gochaan agarsiisa. Kanarraa kaafee nan xumura. Bulchiinsa Qeellam Wallaggaa godina jechuun bulchaa godinaa. Ammaa kaanee bulchaa godinaa as kaannee asuman teenyu, magaala godinaa qabachuu qabna. Akkasuma akkas miti? Magaala godinaa qabachuu qabna. Magaala godinaa irratti dhaabbatu adeemsi bobbaan gara Finfinnee ittuma jira. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Handhuura bakka ciniinamne sana qabachuu qabna. Finfinnee irratti ta'uu qaba. Yoo akkas ta'e buqqa'a. Kanaaf bulchiinsa godina Qeellam Wallaggaa kan koree bulchiinsa yeroo hawaasa diriirsee keessatti hirmaachisiisee caasaa isinii tolchu Jaal Milkeessaa, Jaal Milkeessaa. Karaa baniitii. Haya, Jaal Milkeessaan kanaa akka haqaan sin tajaajilu waadaatti seene, yoo sin tajaajiluu dadhabee, galmaan ga'uu dadhabeetti wareega malee irraan seesu gargaari. Ammoo bulchiinsa ta'uuf jennaan, kaabinee ta'uuf jennaan rifeensa hin qabu, ofirraa buusee dhufe. Haya. Kallattii godina Qeellam Wallaggaa irratti rakkoo jiru hundumaa caasaa uummataa, waraana miti. Caasaa waraanaa diriirsuuf miti. Bulchiinsa waraanaatiin miti kan sin bulchuuf jirru. Bulchiinsa siviilii kan koree yeroo uummatatu wal dhaga'uu dide, wal tuffate. Siniif laanne carraa sana. Wal dhaga'uu diddanii wal tuffattan, wal hin tuffatiinaa. Kanaaf waraana ulee qawwee qofaa eegdu siniin jedhe jalqaba. Irraa bilisa ba'aa. Uleen osoo hin jiraatiin, arrabni osoo hin jiraatiin, qawween osoo hin jiraatiin, godhiif hin godhiitiin qofaa hojii baraa. Sana sin barsiisuuf godina Qeellam Wallaggaa harkaa qaba. Eebbisaa fudhadhaa jechuudha. Achitti hin dhaabbatu, magaala godinaa keessa geessaa sakaa'aa jechuudha. Waadaayyuu ni goona miti? Hin goona sana. Yoo isin naannoo keessan tikfattanii achitti jabaattan, wanni sani gooneeti hin jiru jechuudha. Kana booddee waraanni hanga sanaa nama dura dhaabbatu iyyuu hin jiru. Inni buqqa'ee handhuurri isaa as ture, lafa xiyyaaraan tumanii lafa itti ummata jiilchine itti fakkaatee sin facaasan. Maatiin faca'e bakka adda addaa baqatee jiru, roorroo kana diddee baqattee iddoo adda addaa jirtu, koottu qe'ee keetti deebi'eedha jechuudha. Hin baqatiin. Haaloo wal ba'uun hin jiru, seeraan fixanna, hin baqatiinaa jedha. Isa waraana ta'es, isa uummata ta'es, isa kaabinee ta'es, akkasumatti sodaatee baqate hundumaayyuu jechuudha. Gama Qeellam Wallaggaatiin kan jiru Jaal Milkeessaatu harkaa qabaa, quba qabaadhaa, kana lallabaa, nagaa buusaa buusaa. Gama godina isa lixaa Jaal Bilisummaa, oh, asuma jiru, qophiirra jiru jechuudha. Kottu. Haaya. Jaal Bilisummaa kan Wallagga Lixaa harkaa qaba. Kanaaf hanga dhaqee Gimbii qabsiistutti waliin loli. Edda Gimbii qabatee, inni kun edda Dambidolloo qabatee, magaala godinaa qabatee uummatatti kennee Dhidheessa ce'aa jechuun as jiru. Dhidheessa immoo har'a ce'aa miti, ce'ee lolaa jira, quba qabaadhu. Inni as keessa jiru. Gargaarsa deemuu qabaa jechuu jaallansaa iddoo biraa asii bilisa baase. Yoo hangasitti warri sun xumure immoo asumatti xaafii haamaa hojjeta malee kana booddee waraana hin ta'u. Quba qabaadha. Waraanuma ta'aanaaf hojii qaba. Bilisa si baasennaa waraanaan buluun baratiin sana jijjiiruuf deemaa jira. Jijjiiramuu qaba kun. Bahi sammuu gabrummaatiin yaaduu jalaa. Hubattanii? Bulchiinsa Dhidheessaa gadii Qeellam Wallaggaaf Wallagga Lixaa isaan hirmaatanii mataa ta'ee ka bulchummoo uummata Oromooti. Hankeessanii jechuun immoo. Fudhadhaa kaa. Kan uummata Oromooti. Warra kanarratti abbaa ta'ee godina lamaan kana ka bulchu uummata Oromooti. Isaan godina qooddatani godinicha walitti dachaasee gaafatama ka qabu uummata Oromooti. Sini. Kanarraa ka hafe har'aa kaasaatii sirna dhablummaa, saamicha, bir'annaa nama yaaddessuu, namni humna hin qabne akka nagaan bahee hin galle gochuu nurraa dhaabaa, asumatti lakkisaa deemaa isa. Waan nagaa, waan nageenyaa, waan tokkummaa, waan walii galuu kudhaammadhaa deemaa, wal jaaladhaa, waliin bahaa, waliin galaa. Homti tokkoyyuu namni qeerroo ergate hin jiru ammumarraa kaasaa quba qabaadhaa qeerroon nagaa biyyaa eegi malee kaabineen qaba birriin funaana wabootu fidinaan jedhe wabootu sakatta'inaan jedhe waboota akkas waboota akkas waboota akkas nurraa dhaabaa isin immoo jechuudha. Dhaabaa nurraa. Isin yaaddessa diinaati malee yaaddoo biyyaa miti. Yaaddoon ta'iinaa. Kanaaf waraanan na erge waraanan na erge waraanan na erge jettee ummata hin darariin hin yaaddessin. Waardiyaa dhaabbadhu. Waardiyaa biyya kee, waardiyaa saba kee, waardiyaa maatii kee, haadha kee, abbaa kee, obbolaa kee. Qeerroon yaaddoo miti. Yaaddoon ta'iinaa biyyatti. Ammaa kaasaa bakka jiru hundumaatti wal ijaaraatii akka ilmaan Tigraay kaleessa zeeroo irraa kaatee har'a gaara keessaa waa raasaa jirtuu sanatti akkasitti wal hidhachiisa. Mooraa leenjii dhaquu qofaa miti. Lolli keenyi siichi. Haruma mooraa leenjii dhaquu asii waa buqqa'e gadi fiiga. Daqiiqaa 5 immoo beela hin dandeessu ol dachaatee immoo dhuftee ba'aa namatti. Kanaafuu balbaluma jirturra jira lolichi gadi fiiguu miti waraana ta'uu miti. Qawween dhufeera qawween kee sirna haa qabaatuu jechuudha. Hubattanii? Dhuka'eeraa jechuu fixanneerra. Akka nagaan manatti deebitani jaarsi biyyaa abbaan arrii abbaan gaariin inni siyaasa keessaa hin qabne inni qulqulluu dalagu Waaqa siniif haa kadhatu. Waaqas beekna nuti. Warra haxanxarii sana keessaa xaxaa sana keessa hin jirre nuu nagaan akka gallu sinis nagaan akka galtani akka injifannu haqi akka injifatu sinaa eebbisanii ani garuu sinin jaallaa siniif hin wareegamaa. Fayyaa ta'aa. Kan muka dameen gobbuu kan qilleensi hin raafne, kan hundeen isaa cimaa kan qottaan hin soofne, kan hiddi isaa yabbuu kan arguu hin jisine, Marroodhaa hubadhaa kana maa shakkine. Marroodhaa hubadhaa kana maa shakkine. Kan uummanni bal'aan gaachana baate, kan eenyummaa isaa galchuma. Nagaa nagaa jedhaan isaa inni baate, nagaa inni jedhu ishee fakkaate, nagaa inni jedhu ishee fakkaate. Dura nagaan qabu ormamaa dhaga'e, qabsoo Oromootu qarma isa ga'e, kanaaf guddifatanii qinfamuu ka'e, kanaaf guddifatanii qinfamuu ka'e. Bilisummaa jedhee hedduutu qabe, bilisummaa jedhee hedduu bosona gale. Inni kaan lacha'e, inni kaan hin jaafe, bilisummaa jedhee hedduu bosona gale. Lafee isaa qaqqabee kan dagalee ta'e, diinni isaa lolaa inni irraa dirree irraa ta'e, ani isa kamiin faarsa, inni isa kamiin isa, walitti nu qabee seenaan nu galmeessa, walitti nu qabee seenaan nu galmeessa. Haa jedheen jalqabee qubee koo baradhee, biyya lafee ture seenaa irraa dubbadhee, cunqursaa halagaa hamma yoo dhaabadhe, fiigicha diinotaa uleedhaan dhowwadhe, fiigicha diinotaa uleedhaan dhowwadhe. Dagadhee kan tureen irraanfadhee seenaa, dhibdee wallaalummaa utubaa dukkanaa, faajjii walabuu, eebba wallaalummaa of keessaa buqqise, faajjii walabummaa kiyya laafaa kaase, gadaa Oromoo badee ijaaruuf deebise, gadaa Oromoo badee ijaaruuf deebise. Halagaan namni tuutti mootii ta'u, ija koo banadhee anis nama ta'u, jaarsaan jaartiin jennee ijoolleef dabtara, kunoo qubee keenya jabaannee ittiin barra, kunoo qubee keenya jabaannee ittiin barra. Oromiffaa qabna afaan saba kanaa, Oromiifaa seenaa ittiin galmeeffanna, itti aansee dhufaa isaan maara jenna, qubeen barreessinee seenaa ol kaawwan, qubeen barreessinee seenaa ol kaawwan. Dhagaa ilma Oromoo mallattoo birmadaa, seenaa keenya sannaa diinee halagummaa, shira dabalagaa nu wal barsiifanna, tumamtuu hawaasaa diinota addaan baanu, tumamtuu hawaasaa diinota addaan baanu. Jirtuu qeerroo? Jirra! Jirtuu? Jirra! Maal dheeradhaan mudachuu dhabee gabaabbaddeen argamuu dhabee? Jirtuu? Jirra! Dhufuu biyya qabnu biyya keenya dhabnee utuu afaan qabnu afaan keenya dhabnee biyyatti dhalanne keessatti wallaalamne, biyyatti dhalanne keessatti wallaalamne. Aduu takka dhiite, takka nu bariite, bakka keenya jirru bakka garbummaa mite, bakka garbummaa mite. Diinni guyyaa baatu, kutaa lama taatu, diinni kalee dhufte barwaa fiira nu kaatu, barwaa fiira nu kaatu. Yaa ijoollee Oromoo baadiyyaa kaatee, kaabaa kibbaa harka wal qabanne, warra satti kaane, garbummaa buqqinne kaabinii isa dagaasina. Jirtu? Injifannoo kan Adda Bilisummaa Oromooti. Injifannoo kan Adda Bilisummaa Oromooti. Seenaa guddaa kan marga waraabuu, seenaa babbareedaa gootawwan Oromoo warri humna haaraa kan Oromiyaa ijaaruu isin maa bara. Kan Oromiyaa ijaaruu isin maa bara. Nagaadhaan manaan nu baaftee nagaan nu agarsiiftee, geggeeffamaa karaa warra nu geggeessanii kanaa sagalee gaarii kana nu dhageessiste. Yaa Waaqayyo, waggaa 3 baranaa yaaddoodhaanii yaadi keenya yaaddaa turre, waggaa 3n kana nagaa nu kennite. Ayyariin iyyuu yoo biyya keenya rukutayyuutu lafi keenya hin godda'amin, har'a immoo deebitee akka wal agarru karuma isaaniitiin walitti nu qabdee nu dhageessiste, sagalee gaarii nu dhageessiste. Kanarratti yaa Waaqayyo si galateeffannaa jedha, ammas galateeffadha. Egaan guyyaa har'aa Waaqayyo keenya nagaa nu kennee wal nu agarsiise, walgahii kana fakkaatu sagalee gaarii kana akka barannoo nu taasise, carraa kana kan nu kenne maqaa Waaqayyo keenya kan galateeffame haa ta'u. Nageenya nu kenne kana Waaqayyo nageenya kana nagaa nagaa nu taasisee fiixaan nu habaasu. Obboloota keenya warra nagaadhaan nu eeganii nu gidduu jiranis nagaa isaaniif haa kennu. Akkuma har'a nagaadhaan geenye nagaadhaan immoo guyyaan nu qoodetti akka wal arginee Waaqayyoon galateeffannu nu haa qaqqabsiisu. Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa nu taasisu, waraana nu qabbaneessu, lubbuu garmalee baduu nu haa oolchu. Waaqayyo nagaan isaa biyya keenya wajjin haa ta'u. Kanaaf galatoomaan jedha. Waaqa isa ganamaa itti mannee halkan kana nu bulchee yeroo kana as nu ga'ee, ganamaa kaafnee sila ofitti laannee immoo oolchee yeroo kana nu ga'e, galanni guddaan isaaf haa ta'u. Maaliif sila jenneerra, iddoo kun iddoo seenaati. Waggaa 3 har'aa asitti waan jenne beennaa, Waaqayyo immoo kana keessaa nu baasee amma immoo nu ga'ee. Gammachuu guddaa jaallee keenya biraa wal agarree isa gaafa bineensaa wajjin jedhu ammoo uummata isaa wajjin wal argee daratti seenaa gaafasii nama deebise kana Waaqayyo ittiin nu ga'e, galati guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyo maaliif nuyi dhugaadhaaf deemna? Dhugaadhaaf geetu nama dhugaaf deemu gufuun isin rukutu waa isin argatu dhugaadhaaf waan baane ta'eef ammas immoo Waaqayyo kanatti nu ga'ee seenaa kana immoo seenaa gaariitti geenyee nama deemsu nu haa godhu. Deemsi keenya immoo akkuma amma kun jaallee keenya jedhanii minna keenya Finfinnee galeera, Buraayyuun galeera, Sabbataa galeera, eessa galeera, yaaddoon nurra hin jiraatu. Sirni akka isaan jedhan sirbuu duwwaa miti, sirbuu miti. Keessumaa qeerroo keenyatti kan himnu gammachuu sirbuu miti yeroo hundaatti. Yeroo hundaa sirba baay'inaa sirba dhiibnee biyya keenya eeggannee hattuuf sobduu keessaa baafnee biyyi keenya akka iddoo nu ga'u hundee isaa keenya Waaqayyoon akka galateeffannu naa taasisu galatoomaa. Waaqa keenya uumaa keenya guyyaa irraa guyyaa eebbaa taasisee bakka kanatti ganamaa jalqabee amma ammaatti eegee yoonaan nu ga'een galanni isaaf haa ta'u. Maqaan isaa bara baraan galateeffamu. Walgahii keenya kanaa walgahii eebbaa nu taasisee nagaan nu jalqabsiisee nu xumursiisuu isaatiif galanni isaaf haa ta'u. Guyyaan kun guyyaa eebbaati, guyyaa galataati, guyyaa Waaqayyoo itti galateeffannee guyyaa itti gammadnuudha. Guyyaan kun ijoolleen keenya dhiiga isaanii dhangalaasanii lafee isaanii cabsanii raawwatanii biyya kana naannoo kana yeroo kanaan nu ga'aniiru. Biyya keenya nu sirreessaniiru, nagaa nuu kennaniiru, nagaa keenya nuu kenname kana nagaa nuu dhufe kana nagaa arganne kana Waaqayyo nurraan fudhatinii itti nuuf dabalu malee Waaqayyo ijoollee keenya kana dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo kana Waaqayyo bara baraanii xalaata isaanii miilla isaanii jilba isaanii gaditti Waaqayyo haa kuffisuu, diina isaanii haa kuffisuu. Waaqayyo maqaadhaan immoo nu hunda keenya nu wajjin jiraanne akka biyya keenya jiraachinu nu haa taasisu. Maqaan Waaqayyo bara galateeffamu. Isaanis galateeffanneerra, baay'ee baay'eetti itti gammanneerra, walgeekaatti gammanneerra, baay'ee nutti tola. Ammas immoo Waaqayyo nagaadhaan isa dhufutti nu agarsiisu jedheetan gara adda tokko geeffadha. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa baakee yaa warra cubbuu nutti maltee. Maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa baakee yaa warra horii saba gantee. Dhaamsi gootaa dhufee bosonaa fi garaa sirni darbiin kufee akkamiin si nyaaraa muka damee muruun jirma gabbisuu fi jeedala madaqsuun lukkuu nyaachisuu fi Ulfoo jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebite kaa sirni mootii gonfoo. Wal jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Oromiyaa godhan dachee dhiigaa. Hidhadhu garaa. Kaanee maaltu jalqabee dhiisaa. Hidhadhu qawwee. Of dhabanii lafti namaan fiigaa. Hidhadhu garaa. Yoona lugnatu galee ciisaa. Hidhadhu qawwee. Diinqa keetti si hidhuuf deemaa. Hidhadhu garaa. Goofti hafaa jala riphee ciisu. Hidhadhu qawwee. Dhiigaan tiksi dabaree seenaa. Hidhadhu garaa. Diinna abbaaf dhufe ilmoonniisu. Hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa. Hidhadhu qawwee. Ayyee, dhaggeeffattoota Raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa fagoo fi dhiyoo irraa waltajjii keenyaa dhaggeeffachaa turtanii, haala yeroo irratti haasaa ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa Oromoota Lixa Oromiyaaf haala yeroo irratti taasisan kan hangammaa ture. Saganticha argamnee isinii dhiyeessuun ogeessota Raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani Daandii Elemoon ture. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa, horaa bulaa deebanaa.